Midda hongi hawa sorsi sebulat ik isuf motumman initiativota garagara boche hoche tajra. Halu mekanan gudina burana ana ilwaye ganda sariteti initiativi misomanyata belada birok onna oromiatin hoche tamajra. Gudini chatti lafayik tarakuma jatama misomsuf karorsani lafayik tarakuma aftamishani olor. Rawachu hogganan ityana birok onna oromia hogganan demi misoma belada tolira dabala himan. Barabajata kumala mafkudashan ganas rakko hawa sorsi sebulafruf balinan karorfamu himaniru. Borana keset ek tarakuma jatama ol akaw jetamu inni kan kununsa inni kan micri rajiru da kallati sanan kan jetama ture kununsa geggefa me kesati inni kun kuto ko jad ana elweye keset ganda sariti keset ballinan kallati kana kan fakkatu robi ga anqinni roba barakanas kan ture tawu sati kan nutagar sizo to robi ballinan robi rateti lafakan rati nyati bele damiso me kun sasaba me ngalochu indannama kan namatagar sizo kana jad kanafi barat sattanu kana kamitin karorsine jira ballinaan itti deemuudhaaf jechaadha. Hojiin kun keessumattuu gammoojjii keessatti gammoojjiiwwan naannoo Oromiyaa keessatti iddoo hanqinni nyaataa beelladaa jiru keessatti kallattii kanaan misoomsame yeroo hongeedhaaf yookaan bonni dheeratu iddoo tokkotti kuufamee innaan loon qotee bulaa keenyaa achirraati fayyadamuu danda'amu dhameeti kan yaadamu. Bulchaan itti aanaa godina Boranaa obbo Abdusalaam Waariyoo godinichatti inishiyeetivii misooma nyaata beelladaa biiroo qonnaa Oromiyaatiin hojjetamaa jiru bu'aan gaarii argamee jira jedhan. Inishiyeetiviin nyaata beelladaa ana elwoye ganda sarit erat akasumas laga sagani rat nanno sabat nanno bulerasat ujin ballan nanno romiatin ujeta majira kanani sul qabate ali nyati belada hektar kum jata maoli nyati belada marri bulti afurta mishan kesat akamid daqabu akeni dandaw qabataman testochine argame jira jechu kum bua guddada malifi hal qabatama horse bulatin marri oli ittifaan kun dhibe adda addaatiillee wal qabate alli beeylada irratti inni fidu jira. Alli ammoo marra asitti oomishanii bultii 45 keessatti akkaataa inni dhaqqabuu danda'uun hojiin hojjetam hojii baay'ee abdii namaa kennuufi hojii qindoomini cimaatiin. Bulchaa itti aanaan bulchaa aanaa ilwaayyee obbo Galmaa Boruu aanichatti hirmaannaa uummataatiin lafa heektaara 100,000 fi 105,000 qarshii miiloona 5,700 tilmaamamuun lafni manca'ee misoomuu himan. Pirojektii kanaafi tiraakteriin lama kamarraamu kamarri. Motoriin ogeeyyiin qonna ittiin hojjettu meeshaan adda addaa ka hojii kanaaf oolu akkanatti nuu kennanii jirani. Wanni guddaan ammoo mootummaallee baajet sun qabate birri gara 1,507,000 naannoo kana irratti waan bitan malee jechuudha. Ka uummati naannoo kana tuusee irra mancaasee lafti kun akka oomishuma irraati qophooftu ka godhame jechuudha. Lafa hektaara 1,500. Ka tuusee irraa kiliir goone akkasitti akka marri kun akkanatti akka dhaqqabu ka godhan. Horsiisee bultoonni aanichaa hojii misooma margaa kanarratti hirmaatanis inishiyeetivii kanarraa bu'aa argachaa jiraachuu himanii jiru. Nu duraan lafti tun lafa horaan beekamtu lafa horaati. Foori duraan godin Boranaa aanaalee ollaa gandoota ollaa jiran hundaayyuu arma godaanii yeroo bonaa yeroo roobaa arma balleessanii bira galee loon keenya bunaan dhumachaa turan jechuudha. Duraan akkan kee turre. Bon barku lamaaf sagalii loon xiqqaatu loon gara 22 arma keessa du'anii jirani. Sababi isaan du'aniif sababa mar dhabaniin godaansi laftaan kee baay'ate mar duraan laftaan baachaftu tun akkanuma baachi haganaan ol baachi. Roobaa baraan xiqqaatee bakkaan baachi malee duraan adunaan yeroo sana haganaan ol baachi akkasiin balleessaa turan jechuudha. Durii lafti waan yoona sana loon hafitan bu'aa waan tokko nuu qabdu gaara horree balee duunne. Wakkoma guyyaa kan balee kee yaa ol amma laanatu magabaa abdumaa ammanne magal an fayyada guddoo yala argan. Tuulanne ammanne tuulanne bonaanee ganne bonorii durkeeyyan. Xiyyeeffannoo mootummaa fi mootummaa naannoo Oromiyaa baay'ee galateeffanna inishiyeetiviin marra kun dhufte hubannoo kenniteeni marra kun arra kunuunfamee arra kan jira. Adoroo bargate akka eegumsaatti haganaan caala guddate yoo xiqqaatte kiiloomeetirii nama kiiloomeetirii tokko ol dheeratee irra jira ture. Marri keenya mar aramaallee hin baanye marri kun yoo akkanaan deeme uummata godin Booranaa dhiisi naannoo Oromiyaa hunda hin gargaaraa jennee abdii qabna. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Booranaati.